Okay, maaliif indee yeroo keetti fayyadami habiibti, amma gisee si dawwalu laxxi jedhi, feetu soofaa sanarra saqqalamii haasa'e siin jedheeraan yeroo kenniif. Ay, rafuu dhiisee taa'ee si jaallata mite, wallaahi obsee si jaallata. Jaalalleen kee hirriba dhabee taa'ee si eega taanaan si jaallata. Eessan jira ta'e itti himi, Addis Ababaa jiraachuu keessa sobiin jaalallee kee. Fadhu akka ati deemtu. Hin fedhu. Hin deemin naan jedhee. Si gargaara yoo si yoo hafte. Akkana jedhiin. Nama laali. Namaati dalagachuudha gizee baatu hee hafi siin jedhe, qibaatii naa bittaa, moodeessii ni bittaa, waa hunda naa bittaa jedhiin. Akkas otoo hin ta'in, inni akka wajjin jiraanne ana waan barbaade akka naa godhu barbaadaan immoo maatii koo amma Isa maatii keetii dabarsuu qabda. Maatii kee Yoo isaan namatti hin qabne ani. Inni si ulfeessee si deessisee si biraa deemuufi bar. Ammuma argatutti bar. Ammuma waan sana argatee fudhatee bakka kalaas achii booda si ulfeessaa, achii booda immoo dubartii biraa kajeela. Agartee, hiyyeessi hiyyeessu hiyyeessirraan waan takka hin argattu obse. Hiyyeessi qoroqondaadha. Gidaaraan si dha'ee deema si ulfeessee. Mana gabbaa'u cinoo bisheedhaan. Isa haa caalu. Kazaan ati immoo hin cabda wajjin ilmoo keetii wajjin. Wajjin akka ati wajjin jiraattee waan feete sii godha. Andalaaqaqee si jiraachisaa hin soba. Jaalallee meeqa jalaan miliqee an seete. Qottummaa hin jibbe. An qottoo, inni qottoo. Indeet qaljaalisne wallaahi akka galteen immoo ni ulfoofta. Ni ulfoofta. Kazaan garaatti baattaa ni rakkattaa ilmoo keetii wajjin. ከዛ በኋላ ni cabda. Inni wan dhiira. Dhiirri ni ulfeessa malee waan takka hin ta'u, dhiirri. Hin cabu. Kanaafuu yaada koo keessaa Kobas. baay'ee na eege, inni egaa hin teenye nama biraa fuudhaan isuma carraa. Fuudhanii eenyu ababaa fakkaate gaafa biyya arabaatii dhuftu dhiirri miila keetti kufee sagalee si fuudha. Wandim bashi ነው, dubartiinis bashi ነው. Galee guyyaa takka si wajjin bulaa, takkiin kiniiniin hin jiru, wanti takka hin jiru, wanni sun hin jiru. ከዛን ni ulfoofta, ከዛ በኋላ gaafa dalagaa dhabe si dhiisee deema mana keessatti. Ofii karsiisaa alaa gutee dhufa. Ilma dhiiraa jechuun ilaala hundaatu hin ta'in, takka takka qoroqondaan jechuudha. Ofiifuu hin darbinee fi ni gaggaba. Daabboo argachuudhaaf gaggaba dhiirri takka takka. Daabbuma fedha dhiirri takka takka. Waa'een keetii san dhibu, daabboo argannaan bakka gammade kaa inni simmeetii isaa guuttatee kalaas maaltu isa dhibe jireenya keetti? Maal taatan isin immoo? Filtariin ishiin irra baate. Ulfaa'uun qalbii dhaabu. Dhugi. Hin amaniin nama takka addunyaa kanarratti haadha kee malee lubbuu. Nama noonu. Itti himi. Finfinneen jira yeriin. Hin deemta, amma dhiyootti hin deemna bara. Yaaddeen ishee maazarii keetis maazarii kee bira hin deemnaa ishee, anis deemee ilaala yoo gaxarii baay'ee hin taane. Nan geessitu mana keessan. Nan geessa. Mana keessan deemnee yoon qaqqabeef, yoon achi keessa immoo nama hedduu jira, nama nan dubbisu. Haadha biddeenaan qaba, haadha biddeenaa sadiin dubbisa ganaa deemee. Hiriyoota koon dubbisa, haadha biddeenaa sadi, abbaan koo afur fuudhe. Abbaan koo findaataa duriyyee. Carraashii ture abbaan koo, Allah irhamu. Dubartii kana fixa. Har'a dubartii hunda jaallata. Haileenyaa xabaashiidha abbaan koo, janajjana janajjana irras baay'ee janajjana. Sii kennu siinii buna sii kennu. Nagee. Okay. Abbaan koo jaartii afur qaba. Tokko yaa jirti, abbaa ijoollee obbolaa kootii haadha. Jarri lamman sun immoo hin deenye, nin jaalladhaan beektaa? Sadanuu nan jaalladhaa, deemeen dubbisa gana. Yoo waliin ga'e fixee inni dhufa isin bira, inni isin dubbisa. Ammas ta'ee maatii kee dubbista. Uummata kana immoo surprise goona, yoom akka deemnu immoo ni himnu. Ji'a kana keessa immoo hin deemna. Ishee jaalala keetiin wal argite jechuudha gisee deemtu. Dhaqa. Hin argu. Hin argita wallaahi. Hin argu dhugaa. Maaliif akkas na qaqqabaa jira, guys? Dirqama argita jaalallee kee. Hin argu malee homaa hin nyaanne. Wallahi Yoo arge. barbaade viidiyoodhaan naaf haa dawwalu malee. Viidiyoodhaan. Imoo qabdaa? Maal qaba jaalalleen koo akka keetii kanatti viidiyoo naa bilbile. Hin jaallatu kan koo. Kan koo yoo viidiyoo itti bane nama biraa laalee nama biraatiin hin bareeddeedha hin jaallatu waan akkana. Kan koo jaalalleen koo hin jaallatu viidiyoo nama haasa'u. Ani immoo anatu irra hin qabne. Arguu irra jedheen malee. Guys, na qaqqabaa jira waan isaa maal? Taapte copy linkii meetira shan shan naa godha 400. Si obaastiimi. Warri fatuu jaalatan takka takka, warri obsee jaalatan lama lama. Daataa baneera la. Oromoo si jiraachisaa bara obsiyyee. Akkuma si jiraachisa nutti yaadanii bara. Isintu jiraachisaa, damooza isintu kaffalaaf. ስለዚህ ምን ችግር አለው ታዲያ? ምን ችግር አለው? Obsi, atis buna barattee maal godhaan jiru moo? Buqqisii achitti kaa'i, ka yoo dide buqqisii achitti kaa'i. Obsi, ati kaardii keessaan qabdu? Kaardii daqiiqaa keessaan qaba. እና jaalallee keetii gisee hunda isa sii bilbila moo situ bilbilaaf? Irra jira sadda booda garuu. Irra jira inni haa dawwalu. Garuu immoo yeroo tokko tokko immoo akka inni gammaduuf barii ka'eeti itti dawwali. Wallaahi akka inni gammaduuf bar. Maal na fayyada gammachuun isaa, maal? Hin beekamu. Hin jaallattuuni? Jechuun walitti hafuun keenya hin beekamu waan ta'eef. Inna walitti naftanuuf iyyuu adda baana jettee bootaan kennituuf obsee maal taate, jaalallee keeti bar. Dee hanga wajjin jirtutti duutinis mukkin adda sin baasu mala, jireenyis adda sin baasu mala, obsiyyee. Kanaaf jechaati immoo rabbiif jecha jaalladhuun kan yoo koo keessaa hin jaalladhe. Jaalallee ofii namni kamti adda baana gara fuulduraaf jedhee yaada. Hanka takka kana dhaga'ee hin beeku. Shakkii shakkiidha kaa. Jechuun shakkiinis immoo akkanumaan otoo hin ta'in ka yoo yaada walii galuu dadhaban. Inni ammatti karoora qabaatee ammatti karoora hin qabu taanaan dirqama gargar ba'uun ka yaadni namaa faallaa taanaan. Inni immoo